Ay ayyuu ay ayyuu baga xafaa xafte haadha ishii quuftuu akkanaa xibbaa xibbee haasaa malee ta'u sulumayyuu garuu hin xinneessite. Kaballaa tokkittii fi dhiitichoo gahaadha miti, kaballaa miti tokkoyyuu gahaadha. Akkam isheen akkam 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 quuftee dhufteetu Sa'idoo hiikii si yaadeen si jaalladheen akkamitti jetti. Yibbaalaal way hin jedhama. Ha hiikii amma gaa walii yaadu kaasaan wal gargaaru wal gargaaruudha. Intaloon kun hiriyaa Sumayyaati. Argitanitti Sumayyaa biratti guyyaa wayii wajjin bashannanaa turanii iddoo wayiitti isa boodan daawmii Yaasuu faanas wal agartee intaloon kun achi immoo Sumayyaan iddoo isheen jirtu sitti himaa jettee Yaasutti iyyuu bilbilaa turte. Yaasuu dhabdee guyyaa booda immoo bilbila Sumayyaas dhabdeechi. Innaa Sumayyaa faana hiriyaa turan wal beeku. Amma maal jette gara ayyuu dhufti, ani baay'een si jaalladha, ati obboleettii kootii. Kanaan dura immoo achi hin gahin iyyuu waan baay'ee jechaa turte isinittan hima. Yaasuudha waan isheen jette viidiyoo hojjette. Ani baay'een si jaalladha, sin kabaja. Miidhamuu kee hin barbaadu. Umurii kanaan akkati akkasitti jiraattu hin barbaadu. Jaarsa namaa faana akkati jiraattu hin barbaadu. Silumayyuu jaarsa namaa hatte ati jette. Indee ati komantii jalas uftee jaarsa namaa hattee kaatee akkam akkas godhatta akkam akkas godhatta naan jetta. Har'a immoo qaamaan akkamitti na arguu dandeesseenna. Si yaadeen si arguu barbaade. Si yaadeen waan sitti himu waan jiruufi si mariisisuufani si bira dhufe. So maal dhareennaan atamma Sa'idiin hin jaallatta miti jetteen. Hin yaaddaafi miti jetteen. Ee bakka waan inni barbaadu akka argatu barbaadda miti jetteen. Nama jaallataniif immoo aarsaa kaffalu miti jetteen. Nama jaallatan immoo hin kabaju miti jetteen. Hin gargaaru miti jetteen. Akkanuma naannofte gaa. Zuraa ximximii isa jedhan beektu hin naannofte hin naannofte itti himuuf. Kanaafuu akka inni Sumayyaa argatuuf hin gadhiista. Kana jechuun bakka hin dhiista. Yeedde hin dhiista. Ati ko filattee heerumuu dandeessa jennaan ayyuun bal hin jenneera jechi. Jaarsa naa qopheessiteetta jetteen. Jaarsa naa qopheessiteetta naman itti heerumu jetteen. Hindee jaarsa dhabdeetta moo ati jaarsa hin dhabdamoo iyyuu jetteen. Bakka an filadhee heerumeera maaltu si gashee. Sumayyaadhaa loogdee dhufte Sumayyaa deeggarta. Sumayyaadhaaf Sumayyaa si erge akkamitti hiikinaan jetta. Nama ani itti heerume akkamitti immoo ofii kee jaallattee jirta. Sis jaalalli qabeera moo itti heerumuu barbaadde? Karaa biraatti heerumuu barbaadde atis jette. Akkamitti na yaaddeetu kan na waamte hiiki naan jettu naan lakkii ani koo si yaadeenidha. Akka obbolummaatti si yaade obboleettii koo jedhee si yaadeeni. Filattee heerumuu akka dandeessu sitti hima carraa akka qabdu. Kana garuu hiiki dhiisi. Sa'idoon jaallatte yoo ta'e hin kabajja yoo ta'e waan inni barbaadu akka inni argatu feeta yoo ta'e Sa'idoo irraa gorii dhiisi gadhiisi Sa'idooyyuu. Innaa isa booda bakka innaa nati akkam akkami kofofeette kun harkatti duuti jette osoo reebesette kanaafidha kanatti na qunnamteette kana natti himuuf jetteen kana na agarsiisuuf jetteen hiikeechuuf jetteen jireenya koo hiikuuf jetteen moo itti heerumuu barbaadde jetteen yoo itti heerumuu barbaadde maaf kallattii maa ittiin heerumtu jetteen akkamitti hiiki jettaa jetteen ani nan beeka rakka Sumayyaan si ergitu Sumayyaatu si erga siini Sumayyaa faana gaaddanyaa miti lakki an si faanas hiriyaadha Sumayyaa faanas hiriyaadha si faanas yoon hiriyoomi maal rakkoo qaba ani Sumayyaadhaaf jedhee toon taane siif jedheeni. Sa'idoon haa argatu ati hiiki. Kana sitti mufi kan yeroo baay'ee sirratti bilbilee si dhiphisaa ture. Jenna ayyuun qabdee xaggootee xaggoonaan irraaf jalaan xaxxaggoo marfee lama yeroo kennitu ati silaa ati silaa ati silaa reebichaan malee nama faana walii galuu hin beektu. Haasaadhaan nama faana walii galuu hin beektu. Haasaadhaan nama amansiisuu hin beektu reebicha malee jette. Ayyuun hin balbalbal jette gaa. Hin balbal jette. Ayyuun silaa kanaan dura hin hiiktu ture too hiikuu ta'e. Milaaki siruma maatti heerumti too sirumayyuu jechuudha. Wayi guud, garuu naman dhibdu intaloon, intaloon naman dhibdu. Hamma kana deemtee barbaaddee dhuftee yaaddee akkanatti amansiisuudhaan bakka dhiisi, Sa'idoon haa argatu, Sumayyaa haa argatu, ati immoo hiiki, deemi, dhiisi. Achi isaan walitti haa deebi'an jettee yaaddee dhufte. Silaa ayyuun iyyuu dur dur maattee heerumtere. Dura koo kaasaan kennameefii ture. Yaadattumni beektumni waluma faana hordofna. Innaa sana ture kan isheen dhiisuu qabdu. Innaa sana kaasaa fudhattee, dhuguma mooraaliin ishee, hamileen ishee waan tuqame, kaasaa fudhattee too sargiin gahin, too heeruman gahin dhiisuu dhiisti. Amma ergii fagaatte, ergii eessa geessee, dhiisii hiikii jechuun utuma wayitiiyyuu hiiki, dhiisi. Sa'idoon hin hiiku jedhe bara. Ofii namni jala jala deemee tar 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 jedha malee Sa'idoo hin hiiku hin jenne. Hin hiiku jedhe bakka namni lama, namni meeqayyuu gaafatee interviewdhaan akkuma isheedhaan hiiki jedhan, Sa'idoo isaallee hiiki. Gaafa tokko faa viidiyoo dhiisee bahe iyyuuti. Kaameeraarraa too haasa'ee dhumi aariidhaan dhiisee bahe, hiiki hiiki jenna. Innaa inni garuu afaan isaatiin nan hiikaa jedhee ture. Afaan isaatiin. Namni immoo isa ajajee akkamitti hiikare? Sanas immoo Sumayyaa hin deebitii jedhee isheedhaaf gaaffii dhiyeessee, hiikette taanaan nan hiikaa jedheen. Ishee waa'ee hiikii, waa'ee maal godhisaa hin dhiiste. Waa'ee isaan dubbattu. Hiikis hin jettu, maalis hin jenneen. Kanaaf intaloo isheen kun immoo, intaloon kun, isheen kun immoo difratiin ishii balaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Akka isheen daffartee hamma kana deemtee dadhabdee dhuftee, kanaan duras maayette yaasuudhaanii viidiyoo yaasuu faana hojjetteetti, yuutuubii banatteetti, isheenis ayyuuni Sa'idoo hiikuu qabdi jetteetu yaasuu faana haasa'aa turte. Durumayyuu jechuudha, ayyuun Sa'idoo hiikuu qabdi. Hiikuu qabdi, hiikuu qabdi jetteetu yaasuu faana haasa'aa turte jechuudha. Jalqabumarraa kaastee isheen dhufaatiin ishiiyyuu ayyuu hiikuudha. Gara miidiyaatti kan dhufte iyyuu isheen ayyuu Sa'idoo irraa hiikuudhaaf dhufte. Hin milkoofne garuu, isheedhaan milkaa'u. Na xiffii ishii tokko fudhattee, kaalchoo ishii tokko fudhattee xurru geettee deemteetti. Waan ishee ilaallatu hin qabu si jammar. Waan ishee dakaluu hin qabu jechuudha. Hiikii maal godhi? Yoo jarri lama walii galanii jireenya isaanii kana akka barbaadan godhan malee jechuudha. Namni sadaffaan is baabaa. Namni sadaffaan yoomumallee jara gidduutti maa murtee murteessuu hin danda'u. Sini galeera miti. Sa'idoof ayyuun yoo murteeffatanii waan barbaadan godhan malee namni kamillee murteessuufii hin danda'u. Garuu kuni difratii jedhama. Nama daffaroo jedhama dhugaa waaqa. Gaa'ila kee diigi, hiikii, bahii, maal jedhu, nama daffaruu. Bakka si sodaachuu dadhabuudha jechuudha kun hunduu. Si sodaachuu dhabuudha.